Gaafatama nama ju'utti amanu ni yaachisa moo hin yaachisu? Ni yaachisa. Maaltu gad nu oofe? Maaliifin gad deema? Maaliifin guyyaa Keeniyaa san hanqadhe? Maaliifin gaafa Naayiroobii jiru san akkasin jira? Du'aayii goona, halkan salaanna, zikrii haffazne, warra baaburrayyaan, shamarran, haawwan waa isiniin jiru kolkoloo. Shamarran, du'aayii haffazaa turtan, amma beektaa du'aayii san? Amma qoma si jirtiin jee. No yoo waa yes. Jirtii qoma isin. Rabbumaa beeka. Eessa badde? Osuma kara hojii fiin. Osuma kara dalagaa fiinu buutee dhumte. Maaltu du'aayii sanii da'uu nu dhoorke? Gaafa rakkoo biyya rakkoo jirru ka wanni nyaannu nu qaalii. Laali mee mee dalgaan ilma namaa laali. Innal insaana khuliqa haluucaa Izaa massahu sharru jazuucaa wa izaa massahu lkhayru manuucaa. Guyyaa masruufni nu yaachise, guyyaa kiraan manaa nu yaachise, guyyaa odoon faxariin laaqana eeyde, guyyaa odoon faxariin hiraata eeyde, namni irra dabre hin jiru haalli kun Naayiroobitti. Maa ustar? Amma qaanyii hin qabu dubbadha abshiru. Hin jira moo ja'an arree akka jiru hin beeka odeeffadhee jira. Karuma karaafi. Namni sun abalu jee qubatti laatuu hin danda'u ammoo akka jirutti amana jara kana keessatti guyyaan kiraan manaa yaa Allah yaa afii yaa salaam si godhe sirran dabarre. Maaltu jazaa san nu irraanfachiise? Maaltu nu irraanfachiise? Namni bakka irraa ka'e wallaale irra namni fashalaan isaa beeka. Namni waan irra dabre irraanfate fashalaan namaa isaa beeka. Namni kufiinsa irraa ka'uu hin dandeenye kufu nama karaa dabre irraanfate duuba. Namni karaa dabre yaadataa deemu numa gatantara malee kufiinsa hamaan kufuu beeka. Bakka irraa ka'ee beeka duuba. Badii bakka irraa badde wallaaliin abaarsa hamaadha jedhan. Badii bakka irraa badde wallaali kajuuf. Ani hin jiru gaasa warra warra biyyaa waan jiru qaba xiqqoo imaamman biyyatti hin deebisa. Sorry, I'm sorry. Dhiifama obboleen keenya waan hamtuu miti salaataa ga'ee salaata magriibaa ga'ee har'a dhiifama jammii wali goone jechuun ishee kutan inshallah akkasii miti waan dubbiin tun akka gartee nu jiddu waan isin taane waqaaraa akka hin taane waqaaraa beeytanii mi akka qilleensi jidduu seenne haa nuuf fitu inshallah ishaa irra geeffannaa jechuun akkasumaan isin yaadachiisu. Ani egaa musaafiraa keessa hin jiru. Keessummaan mana dhuftee abbaan manaa ablee qaqqarate jedhan. Hoggaa ablee qaqqaran re'eettiin akka jette jedhan nuti rimayaa korbeessumaa mooji jette jedhan. Ablee qaqqaran turree re'eef deemtiimi nuti rimaya qabnaa korbeessumaa mooji jette jedhani. Anti akkasittiin jalaa bahe karoo garaafi. Duuba maaltu akkana nama muuda jara keenya? Kottaa bakka irra dabarre hin wallaallu. Bakka irraa kaane hin wallaallu. Amna deemaa dhufne hin wallaallu. Karaa irra dhufne hin wallaallu. Nama ta fuuldu nama waan irra dabre beekutu ta fuulduraa tilmaamuu beeka. Amna tana naa deemaa. Maaltu akkana nama muuda? Amma asin amma gabaabseetiin hagan dandahetti dhukkuba heesabee dawaa wajji heesabuu qabadu. Kana mograami. Akka gaariin na jala deemaa amma ka qalama qabus harka qabadhaa ka mobaayila qabus waa katabaatu. Wayin lakkaa'uu deema, wayin himuu deema, dhukkuban heesabuu deema, waan dhukkubni kun irraa nama qabuun himuu deema, waan muraasa dawaa waan kanaatiin himammastu. Namni as keessaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa fayyadee waan sanitti fayyadata jechuudha. Maaltu nama ir'isaa deema? Maaltu akka lambaa biyya teenyaa ka dursan faanusaa gaaz fixe akka ibiddi sun gad deemutti maaltu wanni gad nu oofu tun maali? Maali dhukkubni kun? Darajaa duratti ka duraa maal du'ful iimaan jedhaniin. Iimaanni namaa laafuudha. Iimaanni hoggaa nama keessa laafa. Namni akkana mudata gad deemuu eegala. Akka lambaa gaaza fixetti gad deemuu eegala. Du'ful iimaan jedhaniin. Iimaanni bu'ura waa hundaati. Matoora jedhaniin. Makiinaan, gaariin, baaburri matoora hin qabne baabura ta'uu danda'a jedhan ni deema. Matoorri islaamummaadha. Matoorri nama Rabbi gabbaruu iimaana. Iimaanni nu keessa jiru kun Wanni nuti itti amannu kun, Rabbitti amannu, Nabi Muhammad itti amannu sallallahu alaihi wasallam, qiyaamaan itti amannu tun, jannataa fi ibidditti amannu kun, duuti duunee fuula Rabbii dhaabbanna jennee amannu kun, iimaanni kun hoggaa as keessa jabaa ta'e, dhugaa wanni kun ta'e, akka nama matoora argateeti duuba. Fuuldura waan ati ibaadaa gootu, waan ati dalaydu hunda irratti kanaan murteessaadha. Matoora kana. Hogga matoorri kun nama keessaa laafe, matoorri iimaanaa kun, wanni nuti Rabbi dhugoomsinu, wanni Nabi dhugoomsinu, diin itti amannu kun, qalbii keessatti iimaanni kun laafaa yoggaa dhufe, laafina zaahiraa kanaan nu mudata. Ibaadaa dadhabuu, tawbaa dadhabuu, yoo dogoggorre tawbachuu dhabuu, ibaadarra cimuu dhabuu, salaatumti nu harka qadaa'uu, kakuunumillee dhawamuu, haala akkanaatu nama mudata. Uf booda deemuun, eega dura uf dura deemne uf booda deemuun kun wanni irraa nama mudatu darajaa duratti iimaanni namaa laafaa tahuudha jedhan. Hanguma iimaanni namaa jabaa, hanguma iimaanni qalbii nama keessa jiru jabaati, namni fuuldura deemuu danda'a. Hangasuma ibaadarra jabaachuu danda'a. Hangasuma diinirra jabaatuu danda'a. Hangasuma diiniif tajaajila kennuu danda'a. Qur'aana qaraasisuu, warra qaraasisu bira dhaabbatu, masgida jaaruu, hajaarame salaatu, kaan bira dhaabbatuun kuni bilaashiin namaa dhufan seentu. Bilaashti namaan dhufatu. Maaltu nama kana akkana jabeessee garii laaffise? Maaltu garii akkana raffisee garii wayyaa godhu? Hanguma iimaanni qalbii isaa keessa jiru wal dhabu, ilmi namaa akkas taha duuba. Kanaaf tokko dhukkubni duraa isa kana duuba. Iimaana yoggaa jennu haala tokko tokko ka ibaadaa kanurraa mul'atu kana qofaa miti. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam waa sadii ta iimaana namaa jabeeysitu nuu hime. Waa sadii ta iimaana namaa jabeeysitu. Wanni sadeen sun takkalleen hujiin zaahiraa keessa hin jirtu. Hujii qalbiiti wanni sun tu. ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. قال يلو نوجي ديما واسدي نمني قبو dhama iimaanaa ni argaa jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Namni waa sadii qalbii keessaa qabu dhama iimaanaa ni argaa jedhu. Ta dura, أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Waa hundarra Rabbii fi rasuula jaalatu. Akkamit akkamit ni jaalanna? Dhugaa ni jenni jechuullee ni mala. Akkamit zaahiraan jaalala san akkamit mul'isuu dandeenya? Wanni Rabbi irraa si dhoorke si bira kabajamuu waan biroorra, wanni lubbuun teessirraa feetu waan Rabbiin fedhu yoo wal faallessite teessan dhiisuu danda'u, wanni dubri keessirraa fedhu ta Rabbiitiin wajji yoo wal faallessite ta Rabbii gortee ta dubraa san diduu danda'u, wanni bakkiti hujii sirraa feetu ta Rabbii wajji yoo wal faallessite ta isaanii diddee ta Rabbii goruun, jaalalti Rabbii kanaan calaqqifti duuba. Amma si galee? As kana cala wanni irraa mul'atu kana. Rabbii rasuula jaalachuun ta duraati. Jaalalti hujii zaahiraati moo hujii qalbiiti? Eh? Waan mul'ataati moo waan dhokattuudhaan jee? Waan dhokattuudha. Alaamaa ni qabdi immoo, alaamaa hasxaalee qabdi taakka. وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله. Nama tokko jaalatuudha Rabbumaaf jecha, bu'aa duniyaa osoo hin tahin, haajaa wahii irraa eeggachuuf osoo hin tahin, firummaa nu jidduu jirtuuf osoo hin tahin, gandummaa nu jidduu jirtuuf osoo hin tahin, namtichi kun nama diin waan taheef, kanuma kanaame waan Rabbii jabeessuuf namticha kana jaalatte, mi'aa iimaanaa, dhama iimaanni qabu Rabbiin sii kenna subhaanahu wa ta'ala. Meeqa meeqa lakkooyneen jee? Lama. Sadaffaan, وأن يكره أن يعود إلى الكفر. Kufritti deebi'uu jibbuu, akka ibidda darbamuu jibbuuttiya. Eega amane iimaanarraa uf booda deebi'uu jibbuu, akka ibiddatti yoo isa darban jibbuuttiya. Hangas akkasitti ulfaatuudha uf booda deebi'uun, diinirraa uf booda deebi'uun. Jaraana, waa meeqa? Nuti ummata Islaamaati. Lammiin teenya isin amma Kanaadaawi, ani immoo Itoophiyaallee amma zamana kana jettanii Itoophiyaawi. Dur bar naan lolaa turan hoggaan ani Itoophiyaa jee sheekha Oromiyaa jee jedhanii naan lolaa turan. Booda immoo hoggaan deddeebi'ee dhufu isaanuma Itoophiyaa jiruun dhaga'e. Baga karaa kiyya deebitan gaarii kunis duuba. Li'annahu an durumaa nuun jarjaru duuba. Guyyaan isin na komattan yoo Oromiyaan gaa Itoophiyaa irraa citte Amiin maaliif Oromiyaa juu dhabe yoo jan gaafa san komiin sirriidha duuba. Amma ni taati komiin na wajji dachaatanii baga dachaatanumaati an kana isin irra laalu. Taakka ji kanaa daawi. Sanii jechaa mi kan wal jaalatan sanii jechaa mi kan wajji jiraatan. Nuti ummata muslimaati hawaasni keenya sabni keenya kun akkuma isin beeytan Carraan Rabbi nuu qoode nuti akka saba ummata Oromoo keessa Islaamummaa Rabbi nuu qoode duuba. Akkanuma kanaami. Mee jecha kana qajeelloo naa dhaggeeffadhu. Ammoo saahibban keenya ka biroo warri ootaa dhaloota waliin qabnu. Akkanuma kanaami. Ootaa dhaloota waliin qabnu. Carraan isaanii san Rabbii isaanii isaanii beeka. Isaanis karaa biroo goran duuba. Nam sadii ta'ani. Naafi ati carraan kiyyaa fi kee maali? Maaliin jee? Islaamummaa. Asirra dhalannee karaa kana seenne. Nuu miti abbootaa seene. Amna dheeraa deemne karaa walakkeessine fixuudhaaf duuba. Namni karaa walakkeesse carraan isaa maali? Carraan isaa maaliin jee? Karaa san fixuudha duuba. Li'anna uf duuba deebuun amna dheeraadha duuba. Naafi ati waan hin taanetti waan hin fakkaannetti, waan nurraa hin fakkaannetti, haarawatti ganaa eega karaa walakkeessinee uf duuba deebina yoo jenne dubbii hamaa akka tahe naa katabadhu duuba. Ummanni Islaamaa Allaha tokkicha gabbara. Katti amanan jala deeman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qiblaan isaanii Ka'abaadha duuba. Ibaadaan isaanii talaallee agarru tana duuba. Ummanni kun Allaha dhiisee ummanni Islaamaa kun hin waaqeffatu, hin hoodatu, hin ateetu, hin falu. Allaha tokkichatti amanatu. Waliif gallama waliin galu. Gurra lafan kaayin amantii sitti haasa'u jira. Garuu kanaafi gaafa dur abboonni keenya Islaamawe maalirraa Islaamawe mee gaafii tanaa deebisaa mee. Gaafa san abboonni keenya kiristaana ture? Maa ustan? Gaafa amantiin itti dhuftee islaamawe abboonni keenya kiristaana ture san dura? No. Yahudaadha. Buuzaadha. Budaa warra jedhanii san. Buuzaadha. Laa. Maal turan? Maal turan? Heera hamaa abba mursanii ja'a hamaa ustan. Maal turanii je? Maalirraa islaamawan? Hanganumatti walii galla duuba. Fixadhe an tana amma. Izan eega islaamawee gara kufrii gama jallinaa deebi'uu jibbuudha. Hujiin tun amma hujii qalbiiti moo hujii zaahiraati wanni sadeen lakkaayu kun. Iimaanni namaa ka qalbii namaa keessa jiru akkanatti jabaachuu qaba. Ka duraa maaliin jee wanni uf duuba nama oofu? Maaliin jee ka duraa? Iimaanni iimaanni laafuudha. Akkana wajji deemnaa beek. Amma duruu akkuma babbatachitan laal. Babbatachaa kana dhaabaa. Mana barnootaa seentanii meeqa dhuftanii? Bar dirqiin isin qaraasiftee bar. Egaa hisaaba adda beekuu akka qabduuf waama sii kennanii fi waan si dhoorkataniiyu beekuu akka qabduuf unoo isheen amma qaraatii deema galgaluu na biraa deema duuba. Baga dirqiin isin qaraasifte. Ishoo ittiin gammada baga qaraatan duuba. Kanuma kanaafi ni beeytan kana gaayii tun yoo isin jala dabraa deemtan hin beeku. Ha duraa maal jenne? Wanni uf booda nama oofu, wanni gama fashalaa nama oofu, wanni nama dadhabsiisaa deemu maal jenne ka duraa? Iimaanni laafuudha. Ka lamaanii du'ful ilmi shar'ii diin wallaaluudha. Diin ni jaalanna malee hin beeynu nuti duuba. Yaa lammii tiyya ni jaalanna malee hin beeynu duuba. Bar hama jechuu kiyyaami. Diin irraa wallaaluun, shari'a irraa wallaaluun hedduu duniyaa gubbatti ilma namaa miiti duuba. Namni quwwaa lamaan sosso'a jedhan. Waa lama jabduun sosso'a namni hogga Rabbi gabbaru. Quwwaa ilmiyya wa quwwaa amaliyyaa jaa Ibnul Qayyim rahimahullah. Quwwaa lamaan kana of keessaa qaba. Namni chaarjii jajjabduu lama qaba. Hujii hojjechuu, fedhii hujii, fedhii iimaanaa, fedhii dalaguudha, fedhii salaatuu, ta soomanuu, ta zakaa, waan islaamummaa jedhamu fedhii godhuu kana qabaatuudha. Darajaa lamaanitti immoo maali? Tun jiraatuun dirqama ta'a. Wanni goggoyduun ilmi beekumsi goggogaan hujii jala hin jirre hiikaa hin qabu. Fedhiin tun nama keessa jiraachuudha. Ta akka ji. Ta lamaanii immoo quwwaa ilmiyya. Waan ati hojjettu san, waan ati hojjetuuf heete san, waan ati hojjetuuf mirqaantee lafaa kaate san ilmiin sii sirreessitu si wajji jiraachuudha duuba. Namni waa lamaan kanaa sosso'a. Ilmii shari'arraa waa beekuun, beekuu dhabuun sababaa uf duuba deemuun nutti tahe. Sababaa uf duuba deemuun nutti tahe. Tuni ta lamaaniiti. Hedduu keessa itti deemuun fedhu, dafee xumuruun fedha. Sadaffaa itti isinii ida'ume yoo isin feetan. Eh? Ee, hawaasni keessa qubatan, hawaasni ati keessa qubatu, dhiibbaa hawaasa ati keessa qubattuuti duuba. Amma nuti biyya tana hoggaa dhufne, mee Rabbii kana ajaa'ibi, mee biyya gosti tee hin jirre, biyya firri hin jirre, biyya aanaa aantiin hin jirre, biyyuma tana dhufuu jecha waadamnee, xabbasamnee, marqamnee miinaa fe'ate. Mee dubbitu dubbuu Rabbiiti jii. Namni bar biyya qootaa dhalootatti ni hawwa. Biyya firri jirutti ni hawwa. Biyya aaliin jirtutti hawwa. Biyya dhalatee itti guddatetti hawwa. Biyya takkaa akka isiin jirtu hin beeyin. Kaartaa gubbaa kanaadumaa jiraa beekuu malee biyya saniif hirriiba dhabee tawassulee itti sakaraatuun tun dalagaa Rabbiiti moo dalagaa Rabbiitii miti? Samaa ustaz. Jarri afaan isin ussiiseesa. Yaa jarri, dalagaa Rabbiiti moo dalagaa Rabbiitii miti? Dalagaa Rabbiiti. Yaa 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 ummata keenya. Duuba Rabbiin waan dila kana bilaashumatti ganda kan nu fide. Akkuma dalaynee kaampaanii jalatti lafee teenya finnee, mee waa si himuu? Yaa bongowwoomin, kaampaanii ati dalaydu tana si dura nama hedduun dalagee irraa dhume. Ati bakka san cufte dhuftee. Ee, gowwaan ta'in, wallaahi. Kanaadaa ati hin eegalle duuba. Qalbii naa bitadhu, Kanaadaa ati hin eegalle duuba. Bakka namni irraa du'ee cufte ati. Bakka namni xoorataa irraa bahee cufte. Gowwaa barbaaddan nama bakka namni xoorataa irraa bahee cufte. Guyyaa tokko dhufuu taa'a ka ati jalaa duutee namni biroo cufu, ati xoorataa baatee namni biroo cufu. Hin shakkin, guyyaan kun akka dhufu. Guyyaa kanaa dhufuu taa'a. Guyyaa ati haftee bakka teessan namni cufu. Numa deemti biyyi tun ilaa qiyaamaa dhaabbattutti, namumaa irraa kuta malee ta'u. Wahiin dhufne, wahi qabannee dhufne, harka qullaan dhufne, diiniin dhufne, iimaanan dhufne, naamusaan dhufne, kabajaa qabannee dhufne, hadaraa kabajaa san gadi hin lakkisin. Hadaraa iimaanaa san gadi hin lakkisin. Biyyi itti dhufan dhiibban isii hamtuudha. Biyya salaanni hin jirre, tasoomanni hin jirre, zakaan hin jirre, hijaabni hin jirre, hajjiin hin jirre, salawaanni hin jirre, qiblaa namni beekuun yaa hafi yaa salaami. Biyya faranjii maaltu nama dhiba, wanni akka qiblaan jiru? Qiblumti biyya teenya ijoolleen xixiqqoon dhalatte beektu san, mana kanarraa mana san dhaqnaan qiblaa wallaaltu. Mucaan keenya tokko koornuma laalinaan jee dhiyoo tana. Ee miskiina, wallaahi. Hay boo, manni hundi koornuma mucaa. Koornuma kana laali jee kan. La hawla wala quwwata illa billah. Yaa jarana, rizqiin bakka nama hin dhaabne hin qabdu, bakki nuti dhaabbanne bakka akkasiiti. Maali falli keenya? Dhiibbaa nurra godhe wanni kun. Iimaanni Keeniyaa finne sun, ka Naayiroobii irraa finne, ka Itoophiyaa irraa finne, ka Gibxi irraa finne sun, wanni isa barakaa dhorkee hir'achaa fide kun haala nuti amma dhufnee mudanne kanatu. Wanni ijaan garru faallaa keenya. Wanni gurraan dhageenyu faallaa keenya. Gaafa dura magaalaa feetu New Yorkitti wanni itti gabbu'ii, Toronto bu'ii, feetu Kalgaarii tiyya sani bu'ii, feetu Edmonton tiyya tana bu'ii, tiyya hundinuu ani kana kana inni naaf hin haga abshiru inshallah. Feetus tana bu'ii, guyyaa dura dachi qabga jeette, wanni ati ijaan agartu fi kun akka maaltu si dhagayamaa ture? Gabbuutee hogga haala namaa garte. Yoo yeroo yeroo samaraa taate faa silaa inuugaa warri hancabbii keessa dhufe arguu dhabuun ni mala. Warri immoo yeroo san dhufe maal agarte hogga dura gabbuutu? Uffata akkam agarte? Nama akkam agarte? Maal garte? Maal garte? Akkam tattaate hogga san? Hogga dura buute san akkam tattaate? Maaltu si dhadhagame mataa keessatti? A'uuzu billah, a'uuzu billah hin jenne? Amma yoo? Amma maali jirtaan siin jee maa usta? Amma wama hammaatu takka gartee amma? Hin jiru. Akkana badiin kunoo akkana badiin irraa deemtee badiin irraa dhiqamtee akkana namatti taati duuba. Yoo Rabbi rahmata namaa godhe malee itti siqanii tuquudhaaf waa xiqqumaa hafe. Li'annahu badummaa santu irraa deeme. Khamrii biyya teenya san tiivitti numa dhaadheessan, galgaluu numa dhaadheessan, galgaluu numa dhaadheessan, daqiiqa shan shanitti, daqiiqa kudhanitti osuma taa'ee akka laaluu namni khamrumti tunuu akka bishaanitti deebite. Wanni argaan heddummaattee tokko wanni dhiibbaa nurra godhe bakka itti dhufne kanatu. Waliigallee mee amma irratti wanni nu dadhabsiise iimaana keenya uf booda oofee haala kanatu. Silaa dhugaa qabdanin isiniin ja'a wanni amantii dhugaa qabdan jechuun taatu. Silaa akka namaa ta'e dhugaa qabdan rakkootti dhuftanii dhiibbaa isinirra godheen silaa isiniin ja'a ammoo taatu amantiin tokko. Namni waanni akkanaa isa mudatte gizee hunda nama uf qeequ ta'uu qabatu. Nama uf qeequ irra jiraatu. Batatanqaq akka jedhan san dhageesse akkasi nama jiraatu ta'uu qabatu. Uf irraanfatuu hin qabnu. Bakka mudhii itti hiikkatan hin jirru. Mudhiin hiikkatintu. Ilmiin shari'aadhaa nama harkaa laafuun akkana nama muda. Tokko immoo kan amma sii dabale kun sadaffaan bii'aa je'aniini haalli ati biyyi ati keessa jiraachuu mudatte sun sirratti faaneysan. Afraffaan al-istihaanatu bidhunuub dilii tuffachuudha. Maaltu uf booda nama oofu? Dhukkuba uf booda nama oofu lakkaa'uu jirraa beek. Dubbii yoo widdeellan harree widdeellan irraa baanaan ba'aan irra teessu ni beeytami. Isin baadiyyaa dhuftan moo magaala? Maaliif sobdan wal beeynaami? Nama tokko tokko magaalaa dhufe nama hin beeyne soba. Harree fe'an ni beeytaami? Widdeellaan sun yoo baate ba'aan harree irra hin teessuu bar. Widdeellaa irraa hin baasin dubbii tiyya. Hanga mana kanaa an si gadhiisu dubbii widdeellaa irraa hin baasin. Boqannallee qabda guyyaa har'aa nin beeka. Har'a immoo rabbi irratti hisaabbadhu. Qalbii takka magaalaa keessa ergitee hadaraa qaama gogogaa na biroo hin taa'in irbuudha. Walii gallee harree widdeellaa irraa hin baasin. Ba'aan irraa buuti yoom kaan. Al-istihaanatu bizunuub dilii tuffatuu. Dilii tuffatuun dhukkuba iimaana namaa ajjeesu. Dhukkuba uf booda nama oofu. Dhukkuba tawbarraa nama fageessu. Dhukkuba ibaadarraa nama fageessu. Iyyaakum wa muhaqqiraati dhunuub. Dilii xixiqqorraa fagaadhaa jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diliin xixiqqoon kun akka nama tokko ummata tokko ka imala wajji deeme bakka takka boqatanii nyaata bilcheeffatuu fedhan aboo qoraan haa laallannuu jedhanii adda faca'an. Kuni muka lama fidee dhufe, kuni muka tokko fidee dhufe, kuni sadii fide, kuni immoo waanuma qabsisaniin takka fide. Walit dhufee jarri kun hoggaa ibidda shidee nyaata bilcheeffate duuba. Akkana jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Maal jechuu hiikkaan kun? Mukni tokko kophaa ni bobaya? Mukni tokko ni shidama? Hin shidamu. Lamalleen distii ni bilcheessa? Hin bilcheessu. Walit dhufeet distii bilcheesse. Diliin xiqqoon ati tuffattu tun oduma walirra buutu, oduma walirra buutu, oduma walirra dabalamtu, osoo walirra dabalamtu ati xiqqoo jetteetuma laaluu jirta booda akka mukni sun distii bilcheessetti guyyaa tokko si bilcheessuu ta'a jechuudha. Diliin walitti tuulamte sun duuba. Hin tuffatin iyyaakum wa muhaqqaraati dhunuub. Dilii xixiqqorraa tuffaturraa fagaadhaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Isiin bar hoggaa wali qabamte nama halaaktii jee Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Dilii xiqqoo jettee laaliin summii summiin summiin ni jirti moo hin jirtu? Summiin xiqqoo ni qabdi? Summii bakka takka liqimsitu si jeeftu fi amata shanii fi jaha torba keessa si jeeftu xiqqo tuqaa. Xiqqoo tuqaa hoggaa ama 7 geesse si kuchiifte. Tuun ammoo bakkuma takka hogga dhuyde si kuchiifte. Lachuu summumaami. Lachuu summii bar. Diliin summiidha jee Ibnu Qayyim rahimahullah. Akka summiin qaama namaa miitutti diliin qalbii namaa miiti jedhu. Summii qaama nyaanni summii qabu nyaanni summaawe qaama namaatiif dawaa qabaa? Akka inni qaama namarra miidhaa fidu qalbii namaatii fi iimaana namarratti diliin dhiibbaa fiddi jedhan warri waa beeku akkanan lafa kaayaan du. Diliin tuffachaa deemnu tun waan akkanaan nu mudde dilii tuffatuun tunii jedhaniini duba. Sheekha tokko ture Abdul Aziz binu Abii Rawwaad jedhaniini. Nama tokko isaa duutitti jirtu bira dhufee jedhe. Bira taa'anii shahaadaa qabsiisan jedhe. Yaa abalu ashhadu an laa ilaaha illallah jii jedhaniin duuba. Boodarra hoggaa deeme maal jedhe jedhe ani waan isin haasoytan kana itti kafree jee jee duuba. Mee Rabbi nu haa sattaru jee mee. Aaminii sirraan eegu nu haa sattaru jee mee. Ani woma isin jettan kanattuu kafre jee bar. Ruuhin irraa baate jee duuba. Jala deemetin odeeffadhe jee duuba. Maaluma ta'e namtichi kun gaafa duniyarra jiru gaafa hin du'in dura akkami haalli isaa je'ee odeeffadhe jee. Hoggaan odeeffadhu inni nama khamrii hoggu takka adda hin dhaabin jiruu isaa khamrii dhugu duuba. Mudminu khamrin ka jedhan. Mudmin jechuun nama khamriidhatti dawaame. Ni jiraami warri akkasii ka mana wanni sakraanni balleessee mana kophaa guuranii koorsii itti kennan hin beektu asitti hin agarree. Rabbi si haa labu. Hortee tee guyyaa tokkollee Rabbi bakka san hin dhaabin duuba. Atillee Rabbi salfii san sin dhaabin duuba. Warra bar wanni sakraansu kun dachii garaan galchitee galaa bobbaa wallaalee haarawatti taaddisoo jedhanii haarawa leenjisuudhaaf jiruu isaa haarawa godhuuf walii qabanii koorsii itti kennaa jiranii jira bar yoo ati wallaalte malee annin beekaa bar. Akkana kanaafi yoo atillee beekaa dhoysite annuman beekaa bar baabaa. Namummarraa bahee haarawatti sarara nama deebisuuf nama nama kararraa bahe leenjii kara nama deebisa. Guyyaa bakka sanii baate atichuma deebite. Inni hogguma as taa'u hisaaba dha'u jira hoggan asii bahe achittiin deebi'aa geeba san. Maal leenjifama kun? Namni kana wal'aanu wal'aansi isaa nu bira jira islaama bira jira qur'aana rabbiiti. Namni arabarra khamrii dhuge duniyaa gubbaan jiru. Qeensarraa ilaa rifeensaa waan hafe dhuganii taqalasa keessatti hafte asirra naqatan yoo jedhan ni malatu. Warra santu kalimaa takkaan khamri irraa ol ka'e duuba. Innama alkhamr wal meeysiru wal ansaab wal azlaam rijsun min amali shayxaani fajtanibuu ijtanabnaa rabbanaa jedhan duuba. Jecha tokkicha kanaan waan qaamaan dhiqatan san fagaadhaa irraa jennaan fagaannee rabbi jedhan. Dawaan nu bira jira namaa wallaalee nu tuffate. Dawaa warra leenjii san koorsiin achitti hin fixinaa. Dawaan nu bira jira. Waa takka waan koorsiin asaruu bilaash baajanni dhuma. Waa takka. Koorsiin al-iimaanu billaah. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah fuula nabii ta'anii jedhaniit odoo bakka san hin ka'in jirjiirama bu'uuraa jirjiirama yaa ergamaa rabbi namnin akka keetitti duniyarraa jibbu hin jiru namnin akka keetitti jaaladhu arduu har'aa tana booda hin jiru jedhe namtichummaa shahaadaa godhe bar odoo achi hin ka'in duniyaa tanarraa namnin akka inni dhabamu fedhu kan inni dachirraa balleessu fedhu akka keetii hin jiru ammoo daqiiqaan amma jiru kan hoggan akka of laalu nama hanga kee jaaladhu hin qabu jedhe Wa maatiin hanga maatii teetii an jibbu hin jirtu amma daqiiqaa tana immoo maatii akka maatii teetii jaala ganaadha jeen nabi wa eeydan jeeni bar gana jeen maal waa jaalattee mi gana jaalatuu teessa jee duba maaltu namticha san daqiiqaa takkatti jirjiirama bu'uraa san itti fide maali diini hin tuffatin wanni ati harkaa qabdu ah jayni huqqati abbaan fakkaatu huccuun abbaan ufirra tuffate hin bareeddu jedhan Huccuu feetu sun uffadha ati tuffannaan hin bareedu. Saalbaa jetti kaayi zig jettee deemnaan bareedde duuba nama biroo. Huccuun abbaan ofirratti uffate hin bareeddu jedhan. Hin tuffatin amantii diin qabda. Waan biyyi tun hin qabne qabda. Wama bareedduu takka magaalatti koo garte, ni biraa bareedu tokko hoggaa garte, maashina bareedaa tokko yoggaa garte, kaampaanii bareedu tokko, ah maashaallah hin jiin waan sanirra caalu qabda waan jarri kun hin qabne. Al-iimaanu billaah. Kana qabda ati. Irra qaalii waan duniyaan dhabdee qabdatu. Irra qaalii waan duniyaan dhabdee si bira jira. Humna uf hin laalin, hin tuffatin, hin tuffatin. Raabsi malee raabsii hin fuudhin, raabsii fokkattuun hin galin, irbuun hin galtu Oromoon. Heddullee jecha kanan fayyadadhu ni mirqaanina afaanii baate. Kana woo kanaami namni sheekaaree woo biyyaa haasawa, woma islaama guutuu haasawa. Hawaasni kiyya cubbuun hin galu, irbuun hin galu. Ulaagaan jirre hin dhaabu, gaafadhu na kijibsiisa. Ulaagaan jirre ni dhaabaa jarri waan hin jirre ni gala ganda fitti waan hin jirre dhaabaa hin dhaabu achirraa dhalanne. Balleessaan deemin kana. Dilii tuffachuun khasaaraa akkasiin nama fiddi. Dilii tuffachaa akka hin deemnen isinii hima. Meeqarra jirra? Warri fuula kiyya dura jirtan kun meeqarra isin salfii duraa tana dhiisi. Salfiin duraa tuni wayi waraabu jirti. Isin warri as duuba jirtan meeqarra jirraan jee. Afurii. Afraffaan tuni maal jenne ta amma irraa buune tun? Eh? Dilii tuffatu. Ah, eda gandi kun jaba immoo. Gandi jaba sheekh. Eh, keetuma sanirraa hun jabaatin. Eh? Awoo isin naa taatanii jirta wallahi. Eh? Naa taatanii amma wal taa'aa dhufne duuba. Isin eebbisee galuu deema. Eh, naa tayaa dhuftan amma duuba. Afur. Wanni uf booda nama oofu, wanni fashalsaa nama deemu, bakka dur jirru, bakka Naayiroobii gaafa jirru irraa dhabamne maali kaa afraffaa? Dilii tuffatu, uma xixiqqoo agarru tana laaftuun laallee dabruun, oduma akka laaffifnu, oduma akka laaffifnu. Ummata tokko hojii wanni sun ni ulfaatti gurran isin buusa. Ummata kiyya tokkootu guyyaa qiyaamaa dhufan. Dalagaa gurguddoo ka amsaali jibaal jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kheyrin isaan dhufaniin guddina gaara fakkaatti jedhu. Gaara Kanaadaa kana keessaa itti guddaadha. Gaara kami? Wayi wayi qaraatanii isin? Moo qaraatan? Gaarri guddaan biyyi tun qabdu kami? Tokkuma je'atusi. Tokkuma tokkuma. Tokko barakkinaa jee sheekh Namni keenya dilli ati gartu kun makiinaa isaa qalamuma beeka malee taargaa lakkoofsa hin beeku naan jedhe. Kataba oduma fifiiguu tokko naan jedhe makiinaa isaa qalamuma beeka malee lakkoofsa. Eybii miti dhugaadha waan ati hin beekne si mudate fiigu jirta ari'u jirta aduu har'aa tana booda immoo makiinaa kee taargaa wallaalee jiru. Saahiba kiyya tokko ni barsiisa jarri araba masrii tokko dhufee sheekh abalu jedhaniin maqallee xiqqoo malee afaanii bahee kan rabbu waan na baase sheekh abalu jedhaniin maa ismu madrasatika jedhaniin wallaalee turee turee xiqqoo taa'ee madrasa toofiiq maal waan tokko jee duuba booda boodarra hoggaa haasoynee finne yaa sheekh abalu iyyaaka an tansaa isma madrasatika jedhu yaa abalu hadaraa arra booda maqaa madrasaa keetiin irraanfatin jee madrasaa barsiisu namni kami maqaa irraanfata aduu arraa booda makiinaa kee yoo argaa wallaalte biyyatti si galcha ooyiruu qottaatu karaa wallaggaa dachii jira maal jette anuma wajji deemtan jedha yaaraan fuudhee yaabbattee ta'a meeqarra jirra jenne shanaffaan wanni uf booda nama oofu namni oduma karaa rabbii kana achi deemu uf dhagayu al-ghuruuru jedhaniin al-ghuruur dagamiinsa jedhaniin wayyaa uf se'uu oduma deeman wayyaa uf se'uu Ani gan wallahi alhamdulillah egan biyya tana dhufe nagumaan waan kiyya oofachaa jira salaanni illee na harkaan buuneen tun sin dhagayamu da namni arguumi ati qalbii teetiin waan kana deebitee arguu guyyaa ati waan kana garte fashalli si eegala duuba amma si galee intala uf dhageeyse sirbi badeen an reefu jiru sun kana duuba intala uf dhageeyse faaruusii dhageeyse tama duraan nagaan sirbituutu sirbi harkaa bate jedha akkanuma kanaafi uf dhagayaan deemin Waan gootu Rabbiif dalagi. Rabbii keetitti waywaadhu. Waa takka wanni harkaa qabnu hin jirru, wanni itti uf amannu hin jirru, wanni itti uf abdannu hin jirru, tokko taka tokkorra caalu hin jiru, raaree takka keessa wajji jirra, ganda tokko keessa wajji jirra, baanus wajjiini, qabamnus wajjiini. Katabadhu. Sheekhi Shariif hin qabu kun. Baanu wajjiini, qabamnu wajjiini. Sheekha darasa imaama wanni jedhan hin jiru duuba. Wanni harkaa nu qabu waan sheekha hin beeyne. Wanni harkaa nu qabu waan imaama hin beeyne. Wanni harkaa nu qabu waan darasaa hin beeyne. Wanni harkaa nu qabu waan manguddoo hin beeyne. Baanus wajjiin qabamnu hoo wajjiin. Tattaaffii yoo goone yoo balaa tana jalaa ba'uudhaaf wajjiini. Uf ajaa'ibuun bareedaami. Ilmii ufii dhagayuun bareedaami. Ani beekumsan qaba jechuu yoo dhageesse fashalli duraa sani. Ani akka gaarittiin ibaadaa godhu jiraantu yoo sin dhagayam fashalli duraa sani. Wanni kun waan Rabbi naa kenne, alhamdulillah jechuun bada jechuu kiyyaami. Dubbiin hadara akkas duraa waliin dhooyne. Akka nama xiqqoo wayyaawee tokko uf ajaa'ibanii san yaaduun bareedaadha. Al-ujbu wal-ghuruuru jedhanii. Meeqaffaa jenne? Shanaffaami? Beekaatiin keessa deemuu dhiise. Maaliif xumuruun fedhaa? Dhukkuba kana himee dawaa odon himne yoon hin deeme rakkoo waan ta'uuf, dawallee himuu waan hin deemuuf keessa deemuun feene duuba. Keessa deemuun feene. Namni hoggaa uf dhagaye hujiitu harkaa laafaa dhufa. Akka nama duruu darajaa takka gubbaa ga'ee, akka nama duruu keellaa dabree, wanni kun yoo nama dhagayame fashalli duraa kana duuba. Shanaffaan isa kana. Jahaffaan istihkaamu shahwaat, fedhiin lubbuu nama keessa cimuudha. Wanni lubbuun feetu kun nama keessa hidda hidhatu. Lubbuun baduma feetiif ni beeytaami. Badiin lubbuun feetu tun xiqqoo guddoo qabdi. Badiin xiqqoo guddoo qabdi. Badiin gurguddoon zinaa, khamrii, sakkaba, ribaa, diliileen gurguddoon haadha abban mataa jabaatu, rahima muru, diliin kun warra gubbaati jedhaniini ture. Darajaa gadii jira, darajaa itti aantu jira, tarraa gadii jira. Diliileen lubbuun feetu tun, wanni lubbuun jaalattu kun nama keessa cimuun, khamrii dhuguu jaalatuun si keessa cimuun, ijaa fi harkaa fi arrabaa fi dubbataa arraataa hamaa, qalbisaa qalbii hamaa, taa'aa teessuma hamaa jalaa nu baasii. Du'aayii manguddoota akka dhageessee ganamuu hogga buna dhugan abbaan kiyya, yaa Rab, dubbataa arraataa hamaa, qalbisaa qalbii hamaa, laalaa ilaalcha hamaa, taa'aa teessuma hamaa akka itti jaan sun kabirooti ju'uun feene. Ani kana waa kanaafi taa'aa teessuma hammaatu jalaa nu baasii jaan. Du'aayii manguddoo dhaqqabdee takka maa ustaan tana bootanaami. Du'aayiin laalcha laalaan ilaalcha hamaa jechuun ija waan Rabbiin halaal hin godhin laaltu jechuudha. Hiiki gaas deebisi dura. Gurra hamaa jechuun ha waan Rabbiin hin dhaggeeffatin je dhaggeeffatu. Qalbii hamtuu jechuun ta waan Rabbiin yaadurraa dhoorke yaaddu jechuudha. Wanni kun hoggaa nama keessa sirane waan ibaadaa jedhan baayiresa. Baayiresa ni beektamu? Baayiresa ibaadaati. Baayiresa diini. Baayiresa imaanaati. Rabbiin jalaa nu haa baasu. Rabbiin haala hamaa allakkaawee kana jalaa Rabbi nu haa baasu. Rabbi haala kana nu mudinii, Rabbi nu haa tiisu. Jaalala Rabbii fi ta diin malee waan biroo Rabbi qalbii teenya keessan kaayin. Qalbiin namaa harka Rabbii jirti. Rabbi qalbii teenya nu haa tiisu. Hoggaa fidhiin lubbuu kun qalbii namaa keessa sirantee hidda hidhatte baarisa taatee dadhabbii namaaf fiddi. Halaaku naasi min ithneyn. Halaakni ilma namaa wahuma lamarraa ije. Ibnu Qayyimis ni ja'a, Ibnu Teemiyaa ja'a rahimahullah. Jallinni ilma namaa, burqaan jallinaa wahuma lama je. Burqaan dogoggoraa wahuma lama je. Lamaan ashubhatu wa shahawaat. Jallinni hunda burqaan asirraa burqa je sheekh. Jallinuma ilma namaa kana yoo barbaade asuma gala deemee. Maal tokko haqaa fi baaxilaatu irra wal fakkaata. Laal, haqaa fi baaxilli irra wal fakkaate, shubhaa jedhaniin. Diinii fi waan biroo irra wal fakkaate, amriin harkaa walin laaqamte. Achirraayi gama arge goree diini je'ee dogoggore. Amma si galee kana tokko. Kalamaanii ashahwaat, fedhii lubbuut. Fedhii hubbuka shee yu'mii wa yusammii jedhaniin. Ati waan tokko jaalatuun ija si baysa, gurra si duucha jedhan. Namni eybii waan jaalaterraa ijji ballan jedhani. Dhageessee waan kanaati haasawaa haasawaa hawaasni keenya kijaan ijji Nama jaalatte eybii isarraa ballaadha jedhu. Gurri nama jaalate tokko eybii isarraa duudaadha. Nama jaalattu eybii isaan gartu. Hin agartu, sitti mul'atu. Gaaroommina isaa kana jaalala isaa si bira jira. Nama jaalatte hamtuu isaan dhageessu, yoo namni fedhe himaa oola. Hoggaa maasiyaa jaalatte lubbuun namaa, abbaan fedhe masgiidaa himaa oolu, abbaan fedhe lallabaa oolu, abadan jibbanni waan sana sitti mul'atu. Fedhiin lubbuu nama keessa jabaachuudha. Hadiisa tokko reefu eegaleen ture, maal yaadachiisina? Ummata tokko guyyaa qiyaamaa dhufa, sawaaba akka gaaratiin hin jenne wayin fixe hin finne. Maan jiidhaa duuba na wajjin jirtan? Please, na bira deebi'a. Ummanni kun gaara Kanaadaatiin fakkii godhu kutee taargaan makiinaa na kuchiise ture. Silaa na deebisuu isin irra ture. Ni zigaaltan xiqqoo, absheeroo. Hamtuun isin haa zigaaltu ture. Badiin hundi isin haa zigaaltu. Sharriin hundi isin haa zigaaltu. Dilii kheyrii akka gaaraa tana fidanii dhufanii فيجعله الله هباء منثورا. Dilii san Rabbiin dhukkee godhe jedhe. Kheyrii san, kheyrii akka gaaraa san dhukkee godhe jedhe. Maali ummannummaan kun, yaa dhiiroo? قوم إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. Isaan bar ummata hogga badii kophaa badii wajji bahan, bakka namni hin jirraa kophaa bahan, badii hojjetan jedhu. Kheyrii isaan tuulanii dhufan san فيجعله الله هباء منثورا. Hadaraa, hogga kophaa jirtuuf naa eegi. Hogga namarraa kophaa jirtuuf naa eegi. Ruuhii teenaatiis yeroo mana keetti galtee hulaa tee cufatte, ruuhii teenaatiis. Badiin ammaa barbaadan dayxuu quba tokkoon gattu badii harkattatu. لمسة يد. Milkaa'uu feeta, tuqaa quba tokkootiin milkooyta. Dhawamuu feeta, tuqaa quba tokkootiin dhawamta. Gattuynaan seente duuba. Seennan kutte. Waliigallee karaa keenya kabaddaa sanitti dubbii qololarraan baasan. Dubbiin biyya tanaa dachatti haasawan. Asheenni ka qololaa wajji waadan turre mi'aawu moo ka qololarraa baasanirra mi'aawu? Ni beeytan bar. Eh, wallaahi. Guyyaa carraan qaba ani kanin guyyaa ummatatti haasawu arkadhe. Warri amma diidan booda dhufu immoo afaan biyya tanaa beekuu qabatu. Namni da'awaa godhu afaan amma diidan booda biyya tana dhufu waa sareen isa nyaattee dhufu. Yoo afaan faranjii hin beeyne dhufu. An nama carraa qabu. Warra biyya beeku, ka afaan beeku duran taa'u jira har'a duuba. Nama amma diidan booda dhufu 30 saree waa isa nyaatte Afrikaa irraa dhufu yoo afaan Ingilish hin beeyne. Namni miila xixiqqaa ka ammaas keessa jirtan, darasoonni, warri nama dura dhaabbatee waa himu, hadaraa, wasiyyaan isiniif godhu, yoo waan biroollee dadhabdan afaan faranjii sannaa baradhaatu. Ijoollee as deemtu dubbisuu hin dandeessan. Ijoollee amma diidan booda wajji haasa'uu hin dandeessan. Waliigallee? Ee, waliigallee, wasiyyaa hadaraa. Gargaarsi dalagaatii yaame. Gargaarsi dalagaatii yaame. Waliigallee mi amma? Meeqarra jirra? Jaha. Amma xumuruuf hin deemaa. Jahaffaan jaalala duniyaati jedhu. حب الدنيا. Maallaqa kana, doolaarri kun bar isin waan himuun jaalanneewu bar. Mee warratti dhufte san akka inni itti jaalatu laali doolaara. Dur hogga jaalala duniyaa jedhanii kitaaba qaraanu, nuti darasaamii takkaa maallaqaa hudha nu dhibee wanni kun dur. Maal jaalaltu, jaalala akkamii na dhibaa ture ammataa kiyyaaf dur. Laakiin nama akka lubbuun jaalatu odoo deddeemuun argitu. Duniyaaf maraatuun, duniyaaf wareegamuun, duniyaaf diin wareeguun, waan haraam jedhan, waan halaal jedhan nama yaachisuu dhabuun, wanni bakka malee nama dhaabu maali? Maallaqa. Bakka hin fakkaanne, bakka ittiin amaniin si dhaaba. Ittiin amanne atuu bar. Ittiin amanne atuu si keessaa didu jirti. No jetteetuma dhayxe malee bara atuu amanne bara. Wayii si keessaa muka muraa jira. Nabiin keenya Muhammad akki jiru sallallahu alaihi wasallam, wamaa dhi'ibaani jaa'i'aani ursilaa fi ghanamin, yeeyyiin beeloyte ta re'etti gad lakkifamte re'ee san hin miitu hanga namtichi duniyaa jaalatu amantii isaa miidhu, namtichi ol'aantummaa barbaadu haga diin isaa miidhu jedhe. Namni uf tuulu hanga inni amantii isaa balleessu, re'een beeloyte, yeeyyiin beeloytee re'ee seente re'ee san hin miitu jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni uf tuulu amantii isaa miidha. Namni ol'aantummaa namarra barbaadu, sharafa, ulfina, amantii isaa miidha. Namni bolola duniyaa gad lakkifame amantii isaa miidha. Maaliif? Haraamii fi halaal wallaala. Haraamii fi halaal hin beeku. Maallaqumti isa seenuu xiyyeeffata malee eessarraa na seenee hin xiyyeeffatu. Bakka fedhe haa dhufu. Warra biyya kanaa akkasii beeku, dhukkubaan nu dabre. Galiin galumti si seenuu malee eessarraa seente? Nuti akka ummata islaamatti galiin nu seenuu qofa osoo hin ta'in eessarraa nu seenteen dirqama nu biratti duuba. Eessarraa wanni kun na seeneen duuba. Tunis akkaa nama gooti. Gabaabsee egaa amma bira dabree beekan. Silaa dubbiin baharri keessaa dheeraadha. Torbaffaan maali? As-sadiiqu saahiba jaan, saahiba hamaa. Wanni uf booda nama oofu saahiba badaadha. Saahibni ati qabdu ka yoo irraanfatte sin yaadachiifne, yoo ati yaadatte ka sin jaynoomsine duuba. Yoo salaata irraanfatte salaati kan jenne, yoo salaattellee maashaa Allah ka sin hin jenne san qabda saahiba. Waan biroo fedha inni. Walahum a'maalu, hujii biroo qaba inni. Inna sa'yakum la shatta. Waan birootti mirqaane, hujii birooti hujiinsa. Ati immoo saahibaa isa qabda. Guyyuu gassi oofa namtichi kun duuba. Yoo masgiida adaanan asittuu ni jirti, si ajanni jirti, asuma salaati siin jaatu. Kana waa kalaame yoo fedhe qiblaa mana isaatu hin beeku. Gaaf tokkoon keessumummaa dhaqe, biyya himuu hin fedhu. Namtichi abbaan manaa salaata jennee hogga ol kaanu sijaajaa nuu afuudhaaf fuudhee fiigee dhufe, sijaajaa numa qaba immoo mana keessaa. Dhaabbateeni gara deebisee afu wallaale. Namtichi kun siyaajarree akka itti afan qabdiimi bar takkaan salaanne mana kanatti gara deebisee afu wallaalee, akkanuma ani immoo qalbiitti arge namticha qeequutti hin jira beeku. Sijaajaa lafa buusee, hayaa islaa isaanuu ni beekanii jeetuma lafa buusee kote. Nama takkaa mana isatti hin salaatiin, mana immoo kireeffate, takkaa kennaniif, takkaa ittiin salaanne, takkaa ittiin salawaanne, takkaa ittiin qaraane, kana saahibni kee. Namtichi kun salaata si dhiisa? Yoo fedhe kana biraan waan biroo jira. Beeytaami? Misaa'ila biyyatti tokko san hin qabne. Kakakakakaka numa jiru, rasaasa isaa biyya dhawe hin garre. Misaa'ila kana jala Rabbi sin mudin. Amin ji. Amin jette moo lamin jette? Misaa'illi kun qaqaqaqii malee biyya inni dhawe dhageessee. Bar as keessa gamana dhukka'uu jira bar. Wanni inni dhawe naa si himaa dhagayi. Inni rasaasni isaa alan dhukka'u, keessa dhukka'atu. Wanni inni dhawaa jiru keessa dha'u jira. Somban si dhawa, tiruu si dhawa, kuni waan doktora gaafatta kana. Iimaana si dhawatu. Fashala si uwwisatu. Akka isa gabbartu si taasisa. Mudhii hiikkattee jala teessu. Mukni goggogaan an biyyatti tumamee, jiidhan tumamee, asitti goggogaan tumame ani. Ani bar nama ulee jiituun biyyatti tumamee, asitti goggoyduun tumame. Sigalee afaan biyya teenyaa kun muka goggogaa jiidhan na tumanii, goggogaan na tuman ni beeytaami. Kabaddaa si kaase gammoojjii si jalaa nafu, asittis na jala dhufee duuba. Anaa abbaa kiyya dadhabe, abbaan kiyya abbaa isaa fidee na dhufee jedhan namtichi. Kani an abboo kaaddamuu dadhabe, abbaan kiyya immoo abbaa isaa fidee na dhufee je. Nuti muka goggogaa fi jiidhaa sanuu dadhabe, misaa'illi sun irra dhufe qaqaqaqaqaqa kajoota. Biyya tam duulte, tam dhooyte? Badri duulte? Uhud duulte? Moo biyya teenya san Oromiyaa keessa duulte, qeyroo wajji dhaabbattee qaqaqaqaqaqa jeejee bar. Ee miskiina wallaahi. Ani kijiba nama sobuu jecha amna dheeraa kana tikeeta yaabbadhee wayiin dhufee nama kijibuu jecha. Irra fashalaan namaa nama lammii isatti kijibu. Irra dhama'aan namaa nama lammii sobu. Aduu har'aa tana booda misaa'ila rasaasa isaa bakka dhawe hin argin, san san jalatti isin argin duuba. Rabbi irraa si haa bilisoomsu. Hoggaa masruuf arganne. Masruufni Itoophiyaa fi Naayiroobitti aana oowna nu qaraasise sun hoggaa yaa'insaa nurraa buute, jazaan nuti Rabbii kafalle, kan salaanne, kan salawaanne, misaa'ila sanirra miila marree guyyaa boqannaa arkanne. Guyyaa kan gabricha gabra namaati dhiiran nu buuda jira. Guyyaa tokkicha boqannaa arkanne san bakka itti dabarsine laalitu. Osoo sheekkotii fi darasaan sun hin jiraanne, akka kiyyaa keetiin ilmoon teenya shahaadaan afaan hin jiru duuba. Kataban akka qaallittiin tiruu goote, tiruun qaallittiin hin goone jee jedhu. Kanaan nu sakaale. Muhaadararraa nu sakaale. Diinirraa nu sakaale. Masgiidarraa nu sakaale. Jiidhaan an tumamee, ati goggogaan tumamte. An jiidhaa achii na tumu jira, ati goggogaa si tumu jira. Halangee xiilaa tokkicha kana xiilaa lammiin tiyya tuun jiidhan achii tumamte, ta biyyaa baatellee goggogaan tumamte. Rabbi ba'aa tana jalaa si haa baasu. Aamin moo lamiin? Na abboo dadhabee, abbaa abboon abbaa isaa fitee na dhufe jeeto. Nuti muyni goggogaan goggogaan kunuu na albaase, kun irra naa dhufe duuba qaqaqaqaqaq ka deemuun hin taane kiyya kaan guduunfadhellee deemuu taya, kun immoo jala taa'an malee hin ta'u duuba. Waliigallee waan wanni sun nu godhe Rabbuma tokkichaa fi namticha waan san mudateetu beeka. Guyyaan ijoolleen qaraatu biyya kanatti guyyaa meeqa? Lama. Guyyaa lamaan san maalii fi maal jedhaniin? Sabtii fi alhaada. Guyyaan namni boqotu hoo? Yaa imaama, yaa imaama jeejee raabsaan hogga jimaan dhufe, harawaanci dhufe. Ta biyyaatiin siima durii. Kanuma magriiba azaanan harawaanci seenee duuba. Harawaanci ni beeytaami? Ee wallaahi, wanni hin gammadu ni beeyta. Waan sitti haasa'u beekuu kana, ati beekuu kanaan na gammachiisa. Harawaaca galee jaarsa magriiba azaanan. Yaa imaama jeejee duuba. Harawaanci galee magriiba kana bakka lama narraa dhawi jeejee duuba. Amma si galee wal qabe jechuu jarri kun bar, yaa imaama, harawaanci galee magriiba kana bakka lama narraa dhawi, yaa imaama jeejee duuba. Guyyaan naafi ati boqannaa qabnu guyyaa kami? Sabtii alal. Guyyaan ijoollee tana shahaadaa afaanitti eeynu guyyaa kami? Wal qabe gaa. Ana halkan muka goggogaan na tuma. Rasaasni biyya dhaween agarre kun halkan kana qaqaqaqaqa jechaa bula. Namni kun yoom rafa? Ganama rafa. Yeroo ijoolleen karaatu yoo ganama eenyu geesse? Osoo hawa shamarran kun hin jiraanne, ijoolleen teenyarra shahaadaa hin qabdu. Anni beeka biyya tanaa bar, asiifin haarawa malee biyya namaatiif haarawaa mi bar. Jazaan bakka tana shamarran keenya qaba. Oduman biyya keessa olii gad deemuun akka dubartii dhiirarra jabduu qabnu arge duuba. Waan si ajaa'ibsu. Dhiira nuti qabnurra dubri akka jabaa ta'e, dubartiin akka diini jabduu taate odoo deemuun arge andu. Isin dhiibdi akka feetan ija manzaraa keessan ka isinii qabdanii ilaalaa duuba. Osoo isaan hin jiraanne ijoolleen shahaadaan beektu. Ati ganama ni rafta, isaantu fide duuba. Yoon soba ta'e ustaazan kun haanaa himanii amma duuba. Baatii 5n taa'e biyya takka gaaf tokko himuun fedhu maqaasii, baatii 5 biyya faranjii. Baatii 5 taa'u, ganamuu hogga ijoollee bakka ijoolleen qaraatuun taa'a guyyaa guyyaa lamaan san. Namni ijoollee fiduu fi ka ijoollee fuudhu hundi dubartii. Sa ijoolleen tun abbaan qabduu jeen gaaf tokko. Sa ilmaan kun abbaa ni qabanii jeetu. Bara oduma beekuun gaafadhee bara. Ee, ni qaban, abbaa rafee qaban, abbaa ukkaamame qaban, abbaa waan rabbirraa biizii ta'e san qaban, ni qaban dhuga. Lakkoofsaaf hizbi qoxoraa abbaan numa jira. Hoggaa ummata lakkaawan abaluu abaluu numa lakkaawa namuu. Anis ni lakkaawa, atis ni lakkaawama. Hizbi qoxoraa. Heddummina ummataati. Itoophiyaan nama 100,000,000 ta'ee anaa fi sitti lakkaawaniiti. Baajii fi qabeellaa. Hormaanni baajii fi qabeellaa wajji jedhu. Aduu har'aa tana booda Rabbi abbaa akkanaas hin taasisin. Abbaa shahaadaa ijoollee sarraa rafu. Halkan ammoo waan faayidaa hin qabne itti bulu. Rabbi abbaa san sin taasisin. Mee waa si gaafadhu. Cubbuun godhinii dhuguma Rabbii san naa himitu. Halkan ati waan san goggogaan sun na tumu san wajji tumamne bar. Tanaaf uf wajji si lakkaawa bar. Wajji tumamne bar. Lammiin tee tumamnaan tumamtee bar. Halkan goggogaan na tume san, misaa'illi mana kiyya bu'e san, Yooni waan san dhiisee rafe'an maaliin tahamee takkii sanaa himaame. Akka duniyatti wanni irraa irratu ni jira. Boqonnaa dhabeen hin jaama boqonnaa torbaan kana keessa boqonnaa teenya waan hin taane wajji walitti hiineetu. Yooni rafe amma halkan san nagaa rafaa bule waan narraa irratu ni jira. Hin jiru. Bakka tana naatti xiyyeeffadhaatu. Wal qabannee akka balaa tana jalaa baanu. Amma dafee dawaa heesabuu amma jahuma kanatti hin dhaaba. Dawaan heesaba amma dawaan heesabuu kana hiikaa takkallee ittiin kennu afaanumatti akkanuma heesabatu. Li'annahu jarri kun sagantaa qaba. Sagantaa san duraa dhiibuun fedhu duuba. Dhukkuba lakkooyne meeqa lakkooyne? Torba lakkooyne waan uf duuba nama oofu. Dawaan isaa maali? Dawaan ka duraa alcinaayatu bitarbiyati aliimaaniyya. Darajaa duratti iimaana keenya haara'oomsuu nu barbaachisa. Abbootumti kun ufit deebinee uf haara'oomsuu nu barbaachisa. Nabiin alayhi salaatu wassalaam akki ju'u iimaanni ni dullooma qalbii teeysan keessatti akka huccuun dulloomtutti Rabbi kadhadha akka Rabbi iimaana isinii haara'oomsu jedhu. Taakka jiga. Sahaabaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoggaa walit dhufan koottaa ni amannaa waliin ja'an duba. Ijlisuu bina nu'minu saa'aa jedhan. Mee ni amannaa koottaa ta'aa jedhan. Sahaabaan dur iimaana hin qabu? Ni qaba. Ni haara'oomsina. Rabbi zakkaran, ilmii walitti himan, guyyaan har'aa naafii sii guyyaa iimaanni itti haara'oomu beeka. Guyyaa rakishan sii guyyaa har'aa. Baatii as deemtu jahaa fi afuriif guyyaan har'aa chaarjii iimaanaa katti fudhanu. Rabbi akka san nuu haa taasisu. Tarbiyaa iimaanaa jabeessinee, iimaana haarayoomsinee, gara iimaanni ni ir'ata gara gara dilii gara gartee dilii gara ma'asiyaa gara jallinaa yoo deeman ir'ataa deema. Gama kheyrii, gama zikrii, gama Rabbii bakka Qur'aanni itti qara'amu yoo deeman ida'amaa deema. Bifa kanaan iimaana keenya haa kaafnu. At-tarbiya al-iimaaniyyaa jedhaniini kaduraa. Taakkaan hin jirtu. Kalamaanii al-ikhlaasu lillah. Waan dalaynu Rabbiif dalaguu. Ikhlaasni matoora ibaadaati. Ikhlaasni matoora tawhiidaati. Ikhlaasni matoora diini. Wamaa umiruu illaa liya'budu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Imaamu Ibnu Qayyim akkana jedha rahimahullah. Haasawa isaa keessatti. Wanni takka hogga dilii dhiisan yoo kaanee badii takka dhiifne badirraa towbanne namni isiin irratti ulfaattu nama Rabbii jecha hin dhiisini jedhe. Hogguma sanitti irraa buuti jedhe. Rabbiif qulqulleessinee waan anjuu kana hogga ikhlaasan dhiifne hogguma san Rabbi biratti gargaarsi Rabbii nuu dhufa. Ikhlaasul ibaadati lillaahi dawaan lamaanii ikhlaasa Rabbiif taasisuudha subhaanahu wa ta'aala. Beekaatiin irra dabre. Sadaffaan al-khawfu min suu'il khaatima. Booddeen namaa akka nama hin banne sodaatuudha. Namni booddeen isaa akkam na taatii sodaatu. Qad madaa fiyya maa madaa wasaara al-amru mubhamaa laa walaa thumma laa walaa. Qad madaa fiyya maa madaa. Wanni dabre dabre wasaara al-amru mubhamaa. Amrii ammoo ani hin beeyne maaltu dabreedha. Laa walaa thumma laa walaa. Tana moo tana an addan beeku maalittiin booda aanaa. Karaa kamiinin duniyaa tanarraa deema. Bifa akkam itti galti kiyya maal fakkaata. Wanni ju'u yoo nu yaachisu seene kana tokko al dawaa waan saniitu. Jara hedduu Sufiyaanu Sawrii, Sufiyaan bin Uyeyna, taabiciyyoota gurguddaa ni booya jedhan. Sufiyaanu Sawrii guyyuu yabki imimmaan booya. Sama akka booche sheekha dilii sodaatte? Lakkii, dilii hin sodaanne, dilii waa hanga kanallee na biratti hin geessu, ammoo akhaafu min suu'il khaatimaa jedhe, booddeen tiyya na baduudhaan sodaadha jedhe. Dawaan tokko kana yoo uf eegaa deemne dhiiroo maalittiin booda'ana, akkamittiin duniyaa irraa galaa, itti aan itti galti tiyya maal fakkaatti yoo sodaachaa deemne dawaan dhukkuba sanii tokko kana. Hedduu dhiira hedduu yaachisaa ture bakki kun. Warra Rabbitti amane hunda hirriiba dhoorke. Ambiyaan Rabbii waywaataa turan. Rabbi qad aataytanii min almulki وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما. وألحقني بالصالحين. نبي يوسف خيري ربي ساخن هنده قلالي بودر خاتمة بريدو أكا ربي ساخنو خاتمة ربي خدته. الخوف من سوء الخاتمة جن ميك سدي. أفرفان الدعاء دوام مال خدا ربي ربي ويواتو ربي خدتو أكا ربي بودينو تلتو أكا ربي ديني رانو جبيسو دعائي ريفون دبر سيتوري هلان جبدون تكا خنا دروان نابنو هلا خدا ربيتي ربي خنيتو ويواتو جزيه هنداو. أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله. ربي ركتافر ربي بكا نتجر نؤرب حالا نتخيس جر نؤرب ركون مدت أرب ربي سني ويواتون دوا ورف جنة سني دوا إيمان لافيت دوا روحي دبتيت. أفرفان هجي هركاك أمر الدوام المداومة على العمل الصالح. هجي هركاك أمر دين صلاة صلوات ذكري خيري هركاك أمر الدوام خنر الدوام فرماتا ركوبات. شنفا يواو جهفان تلتو وليادو المناصحة أبوليس شخراتو غوري يادچيسو. عمر بن الخطاب نما توكو إسا برا دفاتوري أبو أبلو إيسا خوتي قويا توكو جنان تيكو أبلو بر يا أمير المؤمنين وانسان إيغالي سنماتو تيكو بودا أنسي جنين وانسان بيتيمي وان جيسي غالي وانسان إيغالي جيبا نبيتامي ربي سن إيغال چيسين آمين جي ما زي قالت مونيا قبض ربي هلاسا سن دابين ولا شريسا ربي سن دابين. خنا عمر بن الخطاب ورقاتك كاسفوده كتب جين غرباتك من أمير المؤمنين إلى فلان بن فلان برون تنقر أبلو إني أحمد الله إليك غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. أكن ختبه ربي فارسا خقت النساء جبا خدلين ما أرارم جئني بر هقا ورقان ما ربي خلد دافك ربي توبة رتب وجين ورقان هقا بلا دفتني كره غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ولي قبيته قد حذرني ووعدني بالمغفرة جد. لأن نمتجو ورقا كره ورقا أمرسن ربي نصداتشسين ندينيني أكنا أرار مسنافي ناهي مجئ توبته. عمر بن الخطاب مال جي صاحب ساتين إذا زل واحد منكم زلة نمني توكو هقا إسن كيسا مجوجات أكنا أرار نمتجي خنا قولي خنا قول آجيدو وللكسنا هم ترتي هدرا نمنو خيسا تكو حالا تاني إرقر أكت أبي أبي يخنا لالي نمو أكفني بولا إنجين هدرادو يادا تشيسي غورس هاول برد أبني واليادا تشيسي ميك قولا بيقى أما جها تربفان خجي خيري تولي وجد لينتان مسجد غرغاروس تهي مدرسة غرغاروس تهي جولي برسيسوس تهي ركتا غرغاروس تهي وان ولد دفني ولينغونو تنر الدوام ولدو caayan kun caayaa namni jalatti hiifamu. Masgiida tokko jalatti, madrasaa tokko jalatti, bakka takka jalatti mataa qabannee achirraa tajaajila kennuun hojii tola ooltummaa yoo dandeesse dadhabde waan kana haxooytuus bakka san tolchitus ati waan qabdu maallaqa baaftus waliin dhufnee waa godhuun kun caayaa namni jalatti hiifamu. Dawaa imaanaati. Walumaa galatti niin hafarse hormi fiigu baroochuun haleelu jedhanii kanuma kanaafi xiqqoo niin batachillee kanuma kanaafi waan silaa juuza lamatti godhamuu qabuun beekaatu matara tuttuqee insha allahu ta'ala rabbiin jecha jenne keeysatti isin dura an kan fayyadadhu rabbi nu haa taasisu waan jenne kanarraa faayidaa kabuufannu rabbi nu haa taasisu caayaa isaa jalatti rabbi isin haa tiisu iimaanan rabbi isin haa tiisu. Ulfinaa fi kabajaan Rabbi isin haa tiisu. Rizqii teessan rizqii halaal isinii haa taasisu. Hamtuu Rabbi ilmaan keessan keessatti isin hin garsiisin. Ilmaan keessan tikasaatiin Rabbi isinii haa tiisu. Ilmaan keessan tikasaatiin Rabbi isinii haa tiisu. Maatummaa teessan Rabbi isinii haa tiisu. Mana Rabbi isinii haa tiisu, ala isinii haa tiisu. Jazaakumullahu khayran. Akka nama tokkotti hedduun isin galatoonfadha. Bakka kana wajji dhufnee khayrii tanarraa qooda wajji fudhachuudhaaf naa jiraadhaa, naa kabajamaa. Rabbi isin haa kabaju isinin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Takbiir! Takbiir! Hadiisni sheekaa mimmi'aawaan kun nu hafaa jira, gartee za'aa nu saamaa jirtu kanaa fi sheekni keenya hin dhiyaatu, waan katabatee hin fidne. Amma fixadhu. Insha Allahu ta'ala itti deebi'u teenya. Odoo gartee nyaanninis nu eegu jira. Nyaata kana dura gartee insha Allahu ta'ala waan dhufneef qabna nutilleeni, akka gartee warra masgid Bilaalitti bituudhaaf jennee karaa buunee jira. Saniifuu insha Allahu ta'ala gargaarsa keenya, gargaarsa keessa barbaanna. Obboleeyyan keenya, waan dandeessanii nu gargaara. Sheekota keenya hunda wajjin wal bareennee karaa dhufne. Sheekni keenyaas isinii dubbata. Sheekan gartee sheeka keenya gargaarsifadhu, warras jiru insha Allahu ta'ala akkasitti itti seenna jechuudha. Barakallahu fiikum. Namni hundi dalagaa qaba. Nama hojii isa fakkaattu qaba. Kanuma kanama jiran. Ani hedduu bakka kanatti kennaatti dadhabdudha. Kanaafuu Sheekh Abdii jira. Namoonni biroos kan isin qabdan isintu wal beeka.